waaqayyo waliin baranna ዛሬ በዳዊት ከተማ መድኃኒት ተወልዶላቸዋል ጀቸ ከና ከን ዱበቴ ቁልቁልቸ ከንቴ አባ ምስራቸው ኤርጋ ጋሪ ከንፊዱ ዋቀ ብራ ከን ኤርገሙ ዋን ጋሪ ከን ነማፊዱ ዋይ ነማቲፍ yeroo hunda kan deddeebi'u namoota mufatanii kan gammachiisu ergaa misayyooni warreeni mufatanii ni gammachiisa waaqayyooni isa gadde addaamini gaddasaa boo'ichasaa ni qulqulleessa akkasuma bakka gaddite sana dhala keerraa naladhee si fayyisa jedhee waadaa ittiin gale sana deebisuudhaaf bara 5,500 keessa bara Yohaannis wangeelicha wangeelaawii ta'e haadhasaa qulqulleetti durree maariyaamii keessa kan bule gaafa guyyaa 29 maggaabitii guyyaa 29 gaafa sanbataa kan uumame inni duraan kan ture eeyyeni akkuma wangeela Yohaannis irratti barreeffame inni duras tureera jechi duras jalqabas ni jira jechichi sunis isumadha waa'ee gooftaa keenya dhalachuusaa gaafa ilaallu inni kan hin qoratamnedha inni waa'ee isaa dubbatamee kan bira ga'uun hin danda'amnedha waaqni abiddatee gara haadhaasaa keessa ka bule haadha keenya durbee maariyaamiitirraa kan dhalate yeroo misraachooni qulqullicha Gabri'eeliin gara maariyaamitti dhufu ati dubartiin nana ni deessa kan ittiin jedhe ati afura qulqulluudhani waaqayyo garaa kee keessa ni bula kan ittiin jedhe akkasuma garaa haadhasaa keessa garaa haadha keenya qulqulleetti dubree maariyaamii keessa kan ture akka namaatitti kan deddeebi'aa yeroodhaa yerootti guddachaa kan ture akkuma namaatitti yeroo isaa eegee kan dhalate dhalachuu isaatiif namoonni fayyina akka argataniif dhalachuu isaatiin namoonni nageenya akka argataniif qulqulleettiin dubree maariyaamiin isheen nuufi sababa kan nuuf taate karaa isheetiin waaqayyoon kan argame bartoota baay'ee keessa adda godhee kan filate guyyaa har'aa kan odoon taane bara 2018 dura waaqayyoon kan dhalatedha guyyaa har'aa kana walitti qabamnee garuu ayyaana dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos inni kabajni manni kiristaanaa keenya erga haadha qulqulleetti dubree maariyaamii keessa bule gaafa maaksanyoo yookaan abboonni guyyaa salusii jedhanii kan afaan Gi'iziitiin itti waamani bara Maatiyos kan dhalatedha gooftaan keenya Yesuus Kiristoos galanni fulfinni maqaa isaatiif haa ta'u bara Maatiyos guyyaa lammaffoo yookaan guyyaa salusii jennee kan itti waamnu gaafa taasaasii bultii 29 bara 5,500 jennee isa booda dhaloota Kiristoosiin bara dhiifamaa bara nageenyaa jennee kan itti waamnu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kan itti dhalatedha galanni fulfinni maqaa isaatiif haa ta'u eeyyeni wangeela Maatiyos boqonnaa 2 lakkoofsa 1 irraa kaasnee yoo ilaallu waa'ee dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jalqabaa kaasee aga dhumaatitti nuuf ibsa innis maal jedha gaafa mootichi biyya lafaa isa samii fi isa lafaa ta'e
gara lafaatitti gaafa dhufu qulqullummaa isaatiin kan dhalate raajonni inni ni dhufa. Inni cubbuu biyya lafaa ni qulqulleessa. Inni nageenya biyya lafaatiif ni kenna. Inni jaalala biyya namaatiif ni kenna. Nageenyi inni kennu garuu jaalalli inni kennu garuu akka jaalala biyya lafaa akka hin taane dubbachaa kan turani. Dhuguma guyyaa Taasaasii aduu 29 gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhalate jechuudha. Haa ta'uuti dhalachuu isaatiin mootichi gara biyya lafaatitti gaafa iddoo filachuun osoo hin taane gara biyya bakka Yihudaa jedhamtu Beetlehem iddoo jedhamtu keessatti gaafa dhalatu nugusoonni biyya lafaa mootummoonni biyya lafaa yeroo sana turani Augustus Qeesaar kan jedhamu kan yeroo sanatti geggeessaa turani Herods kan jedhamu nugusni eessan dhalata nugusi eessatti dhufa garuu mootiin isa caalu biyya lafaa osoo hin taane kan samii isatti waan dhufeef nugus beetii walladaan mootichi eessan dhufa akkamitti dhufa jedhee warreen inni geggeessaa ture warreen inni isaan bulchaa ture walitti isaan qabee isaan mariisisaa ture garuu akka nugusni isa caalu akka dhalatu ni beekaa jechaadha. Mootiin tokko gaafa biyya geggeessu kan biraa immoo kan isa caalu akka dhufu beekutu isarraa eegama ture. Namoota isa faana jiran isa geggeessan sana mufachiisuuf akka isaaniitti harka isaa keessaa akka qabataniif dursee isaa walitti qabe ni mari'achiise. Eenyuun kan dhalatu kuni eessaa dhufeedha eenyudha inni jedhee isaan mari'achiisaa ture. Gaafa sana akka waan homtuun jiraannetti Herods gaafa dubbatu bara sana keessa yeroo sana keessa lakkoofsi hawaasa ummata sanaa akka lakkaawamanii fi ergaa dabarsaa kan turani garuu eeyyama Waaqayyootiin namoonni isaan geggeessaa turani inni fayyisaadha iddoo akkasitti Beetlehem bakka jedhamutti dhalateera gaafa jedhamani gara gooftaa keenya Yesuus Kiristoos inni fayyisaa addunyaa kan ta'e inni jaalala namaa kan qabu inni nageenya kan namaa kennu inni xiqqaadha guddaadha jedhee adda kan nama hin baasne bakka inni jirutti urjiileedhaan geggeeffamaa qajeelfamaa gara inni jiru sanatti deemani. Haa ta'u akkuma gooftaan keenya Yesuus Kiristoosin dubbachaa turetti jalqaba sagalee ture sagalichis isumadha akkuma jedhame inni gara haadha isaa durbee Maariyaamii keessa erga bulee booddee gaafa guyyaa irraa kana iddoo Beetlehem jedhamtu keessatti gaafa dhalatu warreen ergamtoota waa'ee gaarummaadhaaf waa'ee nageenyaaf kan ergamanii waa'ee jaalalaaf ergaa kan ibsanii Waaqayyo biraa kan ergamanii namoota sana geggeessaa gara isaatti fidanii yeroo Waaqayyoon dhalachuu isaa arganitti ni gammadanii gammachuu isaanii bifa garaa garaatiin ni ibsatanii kun isaanii harka isaaniitti ixaana karbee qabatanii ni aarsanii waan Waaqayyoodhaaf malu hunduma isaa ni kaani gara gaafa sana gara sanatti deeman gaafa beeku Herods namni jedhamu kuni akka isaanii Waaqa biraa galateeffatanii akka isaan deebi'an waan hin barbaanneef waan hin hafeef ergamaan qulqullichi Gabri'eeliin gara daandii biraatiin akka isaan deebi'anii iddoo isaaniitti akka deebi'anii galanii isaan taasise. Ulfinniif galanni maqaa isaatiif haa ta'u. Waa'ee dhiphuu keenyaaf waa'ee rakkina keenyaaf Waaqayyoon ergamoota isaa gara keenyatti nuuf haa ergu. Jaalala isaa gara keenyatti nu haa fidu. Dhiphuu laphee keenyaa Waaqayyo nu haa tasgabbeessu. Eeyyanii dhalachuu isaatiin fayyinni ni argame. Dhalachuu isaatiin nageenyi ni argame. Akkuma jalqaba irratti dubbachaa ture dhala keerraa dhaladhee si fayyisa jedhee